Dooktar Abiy, biyyumti Itoophiyaa jedhamtu kun eenyutu kan saba tokkoo taasise? Kan saba afaan tokko dubbatu, kan saba amantaa tokko amanu eenyutu taasise? Warra ana malee jedhu kana akkamitti ofirraa dhoowwuu dandeenya? Isaan biyya yoo bulchan malee biyyi hin diigama. Amantaan isaanii yoo afaan isaaniitiin lallabame malee biyyatu diigama. Maal goonu kana? Abbum ta'e bahee nutti geeraruu hin qabu. Tuffii Oromoodhaa qaban alaa keessaan nutti labsanii nu abaaraa jiru. Maal goonee abaaramna? Hin laanneef. Dinagdeedhaan biyya kana baannee deemne. Beekumsaan biyya kana hoogganna. Maal isaan gooneen nu abaaru? Adabii nurraa bitachuudha.